Hayyee harkuun kabajamtootaa fi hordoftoota maatii chaanalii Gada Boorana Tuubii akkasumas Facebook, YouTube boordotaan daawwachaa jirtan hundi keessan nagaan keenya jaalatan bira ga'u jecha akkasumas qopheessitooti deeman hojjetooti kana cinaatti argam dhaddachi buleeti. Baga nagaan dhuftan nuti yaadda san jedhe. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota daawwattoota Gada Boorana Tuubii bagga chaanalii keenya nagaan dhuftanii chaanalii keenya namni aarataatan asumaan subscribe nu godhuun dagatinaa. Koppiin teenaa yoo rab jedhee guyyaa irra jalqabee istuudiyoo mataa wayaama irraa qophii adda addaa qaban sanii dhumnaa jechuudha. Asumaan subscribe namni haarataatan subscribe nu godha. Namni ammoo yaad qabdan yaada jajjabinaatii fi hoomii qabdanillee asumaan hoomiin jalaan nu barreessuun irraa matinanna. Akkasumas nagaan keenya jaalalaatii fi kabaja bakkuma isan jirtanitti isa naga'uuti namni arga fagoo isanii jenna bunaallee wal guyyaatu isanii jenna bunii jajjabaa ta'e akka kan qomalan agartanii baga bara ara halleen baatanii bara 2014 irraa gara bara 2015 illee bara nagaan tarkaanfatanii bara kullee bara jaalala kamilkii haquufaaf gabbina nu ta'u bara bonaaf oolaa fi dhibaaf qoraan keessa baaneetiin milkii fi roob quufaaf gabbiin durii keenyatti deebi'uu nu fatabachaa. Baga channel keenya nagaan dhuftanii channeliin keenya kun ammoo Gada Boorana Tuubii Facebookis akkasumas YouTube Telegramii illee argachuu dandeettanii asumaan namni haaraan subscribe gootanii maatii channelii keenya dabaluu dandeettanii yoo rabbedee istuudiyoo mataa wayaama irraa yeroo qophii adda addaa asuma guyyuma irraa eegalleetiin qophii adda addaa sanii qopheessinaa namootaan beekamtii qaban artistoota jaarolee fi waan tulaa akkasumas nama gootaan garratti akkasuma wareegamanii seena isaanii seena tulaa sallanii keessaa waajjii tokko waan taatee fi seena tulaa sanii qabanii dhufna akkasumas nama beekamtii qabuu fi nama jajjaba uummataaf obaman iddoo qabanneetti sanii dhufuu jiru waan taatee fi asumaan ooyiruu sanii tolee laayik nu gootanii laayikii illee bu'aa guddaa baguddaa waan qabatuu fi laayikii san nu gootanii nu guddiftii nu faayidaa nu qabdi akkasumas subscribe godhuun dagatinaa. Baga gara channel keenya nagaan dhuftanii isin jedha oraa bulaa deemanaan galatooma gara waliin kan ta'an danda'asa. Hayyee daawwattooteen kabajamoo baga bara 2014 dabartanii bara 2015 geettanii bara tokko garaa dabruuni waan qallaan miti. Sekendiitti daqiiqaatti ammoo sa'aatiin guyyaa ammoo deebi'ee waggataa. Kan jechuun waan qal'aanneeti waan basiin nu galanii dachaa naga'uuti. Akkasuma garuu bara 2014 keessa waan hin arginu qabna. Akkuma boolitti qayyamaan jetteedha. Waan argan cuun dubbatanii akkasiin jettaanii bara 2014 keessa waan hedduu agarreellee qabna. Garuu dubbachuu gaafa waan jedhamu irraa dubbanna. Bari kun bara jaalala, bara milkii, bara lubbuun nama beekaa. Ak bar pulau ada furkan gesi dabden itu bar lubun nama tu gak bawa kino godon na bar kanat meta dabden nama budo san ate meta akan akasum ola bar wa kofa berada ni mana ni yung praktikali injur bar kan kesa cu akan wa ke bar kan kesa ti no godin na dawote kabajamo studio mata wala marra wa gargara kamane sai dufa jirra studio ten amanat hoppi adda walaloo seena lafa akkasuma jaarsa gaana geetti artistoota baay'ee qabna akkasuma nam beekamtii qaban hawwata buusa mulu hedduu sadii qabna dhufu qophii jirra akkasuma jajjabeessa YouTube keenya subscribe nu godha channelii keenya Gada Boorana Tuubii nu jajjabeessa nu bira dhaabadha akkasuma qeeqaaf yaadu waan jirullee comment jedhaan nu barreessa sanii jenna oraa bulaa deemanaa sagantaa keenya ammoo hasan beeksifnu ta'a sagantaan keenya maanatti arganii qabeetti fufaa hara Facebook itiin Telegramii channelii keenya irratti san beeksifna nu eegan hordofa sin jenna oraa bulaa deemana galatooma baaftaa deemana asumaanii subscribe nu godhuun dagatina osoo ta'u subscribe laayikiin teessanii ol waan nu fuutuu fi laayik nu godhuun dagatina yaada jajjabinaa fi qe'ee qabdan comment jalaan nu barreessuun dagatina sin jenna galatooma oraa bulaa deemana bari kun bara quufaa fi bara gabbinna bara roobaaf nagaa nuuf ta'u jenna galatooma oraa bulaa deemana